Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wasalaam maal jedhan? Ali ibn Abi Xaalib gaafatee jennaan yaa ergamaa Rabbiidha jedheen sallallahu alayhi wasallam. Ani dubartii takka ni arga. Erga sani deebi'eetiin ilaala. Takka gad jedhee kee deebi'ee ilaala akkam ta'a jennaan ta duraadhaa suni wamaa miti sun tan teetuma sun sir irra si dabra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duraa akka tasaa argite wa alayka thaaniya ta lammaffaadhaa ammoo sirratti herreegamtii jira. Ati tala yoo akka tasaa argite argite yookaan ammoo ija itti qaqqabdee laaluun takka laalee hin laala jettee itti qaqqabdee laaluun gara hamaatti si oofaatiin deema jechuudha. Yoo irraa of qabde karaa santu karaa qajeelummaati karaa sagaagalummaa sin oofne. Akki ja'an ulamaa'iin fanadratun ja'a. Fasalaamun fakalaamun famoocidun faliqaa'u ja'an. Namni sagaagalummaatti akkaataa itti deemu fanadratun dura ilaalcharraayi. Sini galtee ilaalcharraayi. Ilaalcharraayi. Ayyee Daawit seeni kottu. Ilaalcharraayi akkanatti ijaan laalteeti ijaan laalteetiin akkanatti wanna jetta jechuudha. Eega sani ammoo fasalaam dubartii sanitti achi siixee hin deenne salaamnesh jechuu eegalta. Qashti maali ka jedhan san isintu beeka isa san. Duuba fasalaamun fakalaamun achi boodan dubbisuudha. Naga jirtaa fayyaa qabdaa akkammee jiruuf jireenya kan kee haadhaaf abbaan kan kee akka nama haadhaaf abbaaf yaadetti jechuudha. Erga sani hoo famawcidun faliqaa'u jaan achi boodaan qaxaroo walii qabuudha erga sanii wal ga'u. Erga wal ga'anii ammoo waan hamaatti dhufaa jechuudha. Sini galtee achi boodaanii waan hamaatti dhufaa jechuudha duuba. Kanaafi waan hamaa ta'e akka ta'e nabi Rabbiidha alayhi salaam ibsan jenneetiin dubbachuu dandeenya jechuudha. Duuba nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti hadiisa dheeraa tokko jira. Hadiisa Samratun Jundub nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam gaafa mi'raajaadha jechuudha. Gaafa mi'raajaadha le'a waa arganiitiin turanii ammas ammoo mi'raaja qofa osoo hin taane manaama keessa ru'yaa arganiitiin turan. Ru'yaan ambiyaadha ammoo yookaan manaamni ambiyaadha waxiidha. Beeksisa akkuma beeksisaatti ilaalama. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko ta'aniitiin akkana jedhan barattoota isaaniitiin jechuu sahaaba isaaniitiin. Hal ra'aa ahadun minkum min ru'yaa jedhan. Isin namni tokko akkuma aadaa isaaniiti. Aadaa isaaniidha namni manaama isinirraa arge jiraa jedhanii Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam ni hiiksisan. Ee arginee jirraa jedhanii namni hundi isaatu waa itti odeessuu itti seenee jechuudha. Jidduma san Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akkana jedhaniitiin dubbatanii osoo ani taa'u jedhan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam namni lama wayiidha natti dhufanii jedhan. Namni lama wayiidha natti dhufanii jedhanii. Sirreessaa. Aywa. Bismillah. Irra takka. Aywa. Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii namni lama wayiidhaan natti dhufee jedha manaama keessa bakka wayiidhaan nageessa jedhan. Namoonni lamaan sunniin ammoo Jibriilii fi Mikaa'il alayhim salaam. Nageenyi Rabbii jara lamaan irra yoo haa jiraatu. Gaafa irra geessanii manaama keessa fuudhanii Nabi Rabbiidha alayhi salaam fidanii boolla tokko boolla dhiphaa wayiidha gubbaadhaan dhiphaadha jalaan ammoo bal'aadha. Boolla san irra fidanii jedhan. Boolla kana keessa uummata qullaa jiru wayii dhiiraaf dubartiillee argee jedhan. Ibiddi kun jalaa ol ooftee ol ooftee ol ooftee ol ooftee wagguu isaan gubbatti ol baanii ni qabanna jedhanii boolla san keessa bahuudhaaf yaalan ammas ibiddi gad deebistii jedhan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Achumatti jarri lamaan san gaafadhee jedhan Jibriilii fi Mikaa'iliin maaliidha jarri kuni maaliidha jarri kuni jarri kun akkana akka taatu kun maaliidha jedhee gaafadhee jennaan Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii deebisan jedhan jarri suni jarri sun zunaata warra sagaagalummaa dalaguu jedhanii naa deebisan jedhan. Akkana jechuun ka duuba namni sagaagalummaa dalagu booddeen isaadha yoo Rabbiin nagaa isa baasee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf araarame malee booddeen isaadha maal ta'a deemee deemeetiin ibidda jahannam ta'uudhaaf deema jechuudha. Akkam jechuudha akkana jechuun yoo Rabbi isaa araarame malee. Yoo inni toobatee gara Rabbi isaa deebi'ee yookaan salaata qabaatee tolfateetiin jedhe sun gaafa san Rabbiin isaaf araarama. Rabbi isaaf araarama. Garuu ammoo sagaagalummaa keessa gallixee wama arge dalagaa yoo jiraate ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaa irraa isa darbaa jechuudha. Amma sammuu Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti akka jedhanii khusifat shamsu fi ahdi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam zaman Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam keessa aduuni dottattee jennaani Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan inna shamsa wal qamara aayataani min aayaatillah aduu fi jiin illeen mallattoolee Allahin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaa ibsuudhaaf Dandeettii isaa agarsiisuudhaaf dachii keessatti kaa'ee jira Nabi Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Fa'idaa ra'aytum fad'u Allaha wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu jedhan. Wagguu aduun dottattee jette yookaan gurraachatteetiin jette isin yookaan jiini yoo gurraachatteetiin jedhe isin Allahiidhaaf subhaanahu wa ta'ala Allahi kadhadhaa, Allahi guddisa guddina isaa himaa, salaata illeedha sadaqadhaa jedhan. Thumma qaala yaa ummata Muhammad, yaa ummata Muhammad jedhan achi boodaan. Yaa ummata Muhammad, yaa ummata Muhammad jedhan. ما والله ما من أحد أغير من الله جان. نمني تقول لك ربي الر سبحانه وتعالى إره هناف جروجان من أن يزني عبده أو تزني أمته. قبرتي لساتك قبرتي سات أسقاقل ما دلقوا إره أك ربي الأول هناف جروجان. النبي ربي عليه الصلاة والسلام يا أمة محمد، يا أمة محمد جاء النبي ربي عليه الصلاة والسلام لو تعلمون ما أعلم أسوان أم بيكو كان كم بيك تنتاتني لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. سراوان باي زمن باي بوسنيتي زمن تقام كل فتني جاء النبي ربي عليه الصلاة والسلام. كنافو ونكوني وأنا كمالي هماد. أما سمو أبي هريرة وجود حديث أبي هريرة كيسة النبي ربي عليه الصلاة والسلام كان جاء ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم. نمني سديه الله سبحانه وتعالى إجا رحمتاتين اللالو قل كل الناس ليسان قل كل سجر إرالين دي رب سبحانه وتعالى والسان كبنسان قد ديما ديما مالي قل ديما ديم توبتشان ديم ونمتيج سن جلتا ديما مالي نمني سدين سنين كمين جنان ولهم عذاب أليم كتاب لا ليس كبنجر سدين سنجان سنكيس شيخ زان جار سجدا سجاجل ما دلو قدرت رتو جنان. ربي نجان واباس يا أبو، يا ربي نجان وباس يا إلهنا، يا ربي نجان وباس. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك. حلال مكان كيت يا ربي، حرام مكان كيت ندورهم يا رب. وملك كذاب موتما كجبوا اللي رجع موتما كجبوا كجيلان ديمو جنان موتما كجبوا جل كمنان قديما ديما ملك كجيلان ديم موتما كجبوا جل كمنان كجيلان ديمو قديما تين ديما ملك. وعائل مستكبر هي سبون كاك بيا كينيا سانيكا سيجارة وان تنبتا تنكام نيوتي كيو سيجارة واريدا كذا تبر تنبتا تجري سو غدا ديمو سان سبحان الله. Surree asirra godhatee deemu kun immoo boonisa ka jedhan ijoolleen amma qaaraa asirra godhatu sun illee kana keessa hin ittiisa. Ijoolleen qaaraa asirra godhatu sun illee biyya keenya tun karaa baharaa dhufteetiin baddee dhuftu akka tasaadha. Erga sana ammoo qaaraa asirra godhateetiin olii gad deemi. Sun illee baddu. Hiyyeessa boonaa jedhama sunis. Intalli shamaraadha ta hiyyeettiin amma biyya namaallee baatee as jirtulleen as yoo galte ammoo biyyatti boonisa akka maleedha taatu akka malee goggodhan. Kana maleellee Itoophiyaan akka walii galatu nuti amma warri Itoophiyaadha kuni kaakana sirbu kun walii gadi goggodhatu kun subhaanallah gad deemaa malee ol deemaatiin hin deemu. Eeggachuu barbaachisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra eegamu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa taasisu. Duuba حديث كان جريتين سنة تمرة وأي إسلام ما دول قبته حديث عبادة بن صامت نبي ربي عليه الصلاة والسلام كان جريد دبتني بايعوني جان أنا فوادا قال جان نبي ربي عليه الصلاة والسلام على أن لا تشركوا بالله شيئا الله الرتي سبحانه الله سبحانه وتعالى وأنتم كود أبو الرتي ولا تشركوا هتود أبو الرتي وادانا في قال ولا تزنوا سقاقلوا ما دلقوا الرتي ولا تقتلوا أولادكم المان كيسان أجيسوا أبو الرتي ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم أرجلكم كجيب لا فافوتني كجيب ولا فاكوتني تين دبتشو أبو الرتي جال ولا تعصوا في معروف وان أن سنتاجج وان غاري سنتاجج ددور أبو كيستي فمن وفى منكم فأجره على الله نمني وانتو كان بوتيك أبتيت جري من دان نساء الله برجراج عن النبي ربي عليه الصلاة والسلام ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا نمني وان كان روان تقدلك سقاقل ما هاتو أن هاتو جرو دنيا رات كان كتاتميت جنة فهو كفارة الله ونسون سر أرتعزاج عن النبي ربي عليه الصلاة والسلام نمني وفكني نمني مال جدي نمني أكذا سادة هكذا سر مرمي يوكان توبتين جدي كأكثر من دار الله برجرة ومن أصاب من ذلك شيئا نمني وان كان روان تقوسي سقاقل ما توان فدعته تواهجتين جدي ثم ستره الله إرجسني ربي نسستر كجبه وفين سلبسين كجبه وسلبس يعني بلو وجهنا كان دلج أنا بلو وجه سقاقل ما دلج إبلو وجهنا كان قولي إبلو وجهنا كز قولي أني إبلتتي وجهنا كان قولي جدي كان دبتو سين دبتو لين ورا كذا سنين ورا توبة توبة ربي تديب ودامت نبي ربي عليه الصلاة والسلام كل أمتي معافى إلا المهاجرون أمنك يا أندي سانتو الرني دبر ما في ورا ملفة ملجان نمني قبيت يعني بلو ولي أكنا قد بلو وجهنا كذا قد جريت ندبل أمتتهم وانتو تكسي سنين ملسو ككسي راس رب سبحانه وتعالى ساني في النيس وجدشو قالوا أمنا ربي نرت ستريت إنجيل ستري ربي كيس نما جروجتشو لا فهو إلى الله إن ربي قال ربي تجراجلا إن شاء فعن Yoo inni toobatiin jechuudha. Yoo toobate immoo Rabbi irra dabraaf. Toobannaan irra ni dabraaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala barbaade irra dabraaf. Wa in shaa'a aqabahu, yoo barbaade ammoo ni qixaataan jechuudha. Yoo barbaade ni qixaataan. Ni qixaataan. Sini galtee maalidha jennaan, yoo ati hin toobatini. Yoo toobatte ammoo Rabbiin siif dhiisa. Toobaa jechuun ammoo callistee toobachuu osoo hin taane, ani ittiin deebi'u jettee murattee, lammaffaadha ammoo sababaa isaarraa fagaattee, ammas ammoo deebi'uu dhabuu irratti eenyu kana waan sanirraa kaatee sagaagalummaa san dhiiftee gara Rabbii kan keetii yoo deebite, seenoftee, sirriitti seenoftee, waan duraan dabre irratti yoo gara Rabbii kan keetii deebite, abadan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii dhiisa. Warra halaalaan jiraatu, warra sagaagalummaatti hin dhiyaanne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Sagaagalummaatti warra dhiyaatu osoo hin taane, warra sagaagalummaatti hin dhiyaanne, warra diinaa Rabbiidha subhaanahu wa ta'ala eeggateetiin jiraatu, warra diinaa Rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala tikfamu, warra qalbiin isaadhaa karaa haqaa irratti gad dhaabbatte, warra waan hin taane irraa fagaatu Rabbiin nu haa taasisu. Akkana jechuudha amantiin Islaamummaadha kan barsiisu. Waa'ee sagaagalummaa wal qabate an gabaabsee hime, wallaahi gabaabsee hime, baay'ee gabaabseetiin isin hime malee silaan dheerataa jechuudha. Wanni kana dubbadheef ammoo irra caalatti hubannaa kiristaanaati. Musliimaaf illee gorsa, irra caalatti ammoo kiristaanota hubachiisuudhaaf. Maaliif jennaan, wagguu paasterii fi wala maalii jedhaniin kun kijibdoonni amantii peenxeedhaa himatan garii gariin jiran. Amantii Islaamummaa amantii sagaagalummaatti ajaju, amantii akkana ta'u wagguu isiniin jedhan, isin ammoo sammuu qabattanii deemtan, sun sirriidhaa miti, abadan sirriidhaa.